Siin baana boo. Ati immaa dubbii tana uumteetuma if galaafattee numa anuma narratti as deebiftee amma jarri an nagayaaniin mana kana dhufe mana kana seennaan waan biraatiin argu jira. Si keessaa gad diddigan isaatu hojii jira. Ati akkana kana diddiine uummanni yoo dhufan. Osoo isaan sin ajjeefneen si jeessa akkam Ati ati hidhaan jirtu ofirraa dhorki. Osoo isaan sin Yoo ajjeefne. harkaan si dhufanii ati hidhaan jirtu ofirraa dhorki. Naa baaridduu nagaya xaliila jira na afaan nagayaatiin aara keetii qillolchiisa malee gaafii nan deebisu sirri naa deebisaa jira baar. Baara mallee. Balloodha ka oowwee waan waan dhageef maal dhagee balloon. Sirra beekee jiraati. Balloon akkamiin narra beeka si Bakka takkatti akkamtu qabamu. osoo situ murtee fe'ati isaaf himte. Bakka takkatti hin himne annumaan du'an ittumaan du'aan jeen. Kiyya waan dubbanne. Hin dubbanne. Duuba balloon akkamiin narra beekuu Hin danda'a. dubbanne ati dhuftee. Balloon akkan na oowwaa siimeef dubbii ta'a. Asin dhuftee na lalu kanaaf an sin hin himne. Kaanoo kaanoo mati wayiin gara baaftee kaanoo. Akka kuni akka namni meeqaan akka hin qabamne kaa. Sanii sanillee maqaa dhaawanii jirani. Awwal awwal ammaan tana maqaa Maqaa dhaawanii. maqaa dhaanii shakkanii jiran guddaan isa jedhanii. Oo jarri jarri nurra jabaate jarri ifiifuu bakka waa laaltu dhaqanii saya. Hay akkamiin nama kana guutuu akkanatti. Ammaati ammaati ta'inan siimu nutti ta'inan siimu nutti namanii nutti namanii ani gartee ittumaan du'aan jee ittumaan du'aa waan ta'eef. Maaltu anoo shakkisiise ana ka moggaa taa'ee dubbii takka quba hin qabne ka mana keessa taa'u ka filma kana dala hay Waliin waa- akkamiin beekanii Ati waan sankaa waliin waliin qo'amnaa maal du'aan Asumaan nu galaafateen isaa ati galaafatama ati ifiif if galaafteeti nama kana guutuu galaafachuu deemte. Ati amma nu dhagaanii nutti ol maal seenan. jala maal jala Amma nu dhagaanii nutti ol seenan niiti hanga isaan kanan siima yoo isaan ol deebi'an ati amma naaf eenyu kan maqaa isaan dhaabu. amma sii fi awwal La ilaha illallah yaa boo yaa gurbaa suma kana awoo awoo nu nu gaddaafte ati. Amma akkaan kee jiru rabbi akka akka yaalan hin taane yoo nan du'e anummaan qoftiin itti haa du'u malee hin amaniin isaati ati ati amanina anuma ajjeesanii isin akkana du'u haaftanii jiraatan. Yoo na hidhan no jarri kun ammas jarri jarri nurra jabaatee jira jarri. Fitti namanii kaa anuma manne anuma manne amma nu dhagaaniiti anuma manneeti. Laala Ahmad Abdi Eh. waa'ee mucaan agarsiisaadhaa sana. Hayyee. Sin garsiisullee jeetiin lolee jira. Hayyee. Sa hin garsiiftu booda hin garsiisin kan Niin garsiisa. garsiisin. Niin garsiisa. Maa garsiifta ta'uu isaa? Lakki, Silaa wanni- agarsiise Wanni yoo garsiisuu jiraatu qabuuf hin qabu. Hayyee. Aboo namni kun nama duuba jiru bara. Dhagaye. Wanni garsiisuu Awoo, qabu ati Baala duuba jiru. baala tumeera jiru. Namni kun nama isa kana duuba jiru. Bal'oo dhiisi. Ayyaama waan qorannoo sana jechuun takka takkatti jechuun laal narra beektallee jee osoo hin ta'in amma qayin kun nama jechuun amma najjaas duuba jiru. Hin jiru hin jiru tana Namni kun nama duuba jiru. Faayinaas hin jiru. Tana Inni duuba hin jiru. Akkamitti jiru hin jiru. Inni duuba hin jiru. Dhiisi. Haasosarra mul'ata. Taa'i taa'i lakki. Haasosarra mul'ata. Taa'i. Ati warri isaan keessa jiraatan dhiisi. Amma qayin ta'a. Keessa hin jiru. Amma qayin keesseera. Keesseera. Dubbii keessa hin jiru ati maa kara kiyya dhiibaa oltan dubbii kara kiyyatti maa dhiibaa oltan mucaan. Nuti bal laal nuti nu wayii lafa. Kanaaf nama kanas laala. Ati laa ati kara kiyya Laala kara Ahmad kiyya qotii mana laa keessa siin loluudhaaf dhiifama. Balloon maaliif kara kiyya waa Obboleessa kee Najjaashiis gartee. badii guddoo dha maal Lakki yaa booti amma gartee gartee taa'e. Mucaan agarsiisaa maami? Isa kana asuma hin qabna. Yaa boo Mucaan haalaatu. agarsiisa Yaadee maal jira ta'e? wayitiin jeena dhagaye. Isuma mee kaamera dhaamsi. Haalaatu haalaatu. Kaamera dhaamsi. Kaamera dhaamseera. Dhaamsitee maal? Balloo gurbaadhaan akka jiru laala gurbaan gurbaa ijaan agarsiisaa Kaamera. deema. Laala. Isa Isa hidhuun. ni ni Isa hidhuun. ni ni na gaafadhu. Duuba ila gaafadhu. Yaa boo wayitiin jee. Baan nama irratti. Ahmad Abdi keessa hin jiru. Keessa hin jiru. Keessa hin jiru. Ah fiti gamna. Naaf Laala Garsiisa. Ni laala taa'i. Naaf Gurbaana fidaa. Fideetiin dhufa. Garsiisa. Ijaanii gurbaa laala. Fideetiin dhufa ni laala. Ana amma isa kana kana jechuun laal. La amma ati isaa hojii Najjaash hojii kaameraa maruun hin jiru ati kaameraa hojii seenuun hin jiru. Kaameraa cufeetiin jira Awoo. teesseetuma laaltee akkuma laaltee baata. Balloon kun akkamitti dubbii muuziqaa Taa'i balloo. Ati bar keessa Balloo taa'i taa'i. jiru moo keessa itti. Taa'i dhiisi. Anaa gurbaan wanni Awoo nu. gurbaadhaan laala. Gurbaan kana keessatti waa arginu. Hin tuqin dhiisi haa taa'eeti. Gurbaan kana keessatti waa arginu. Aboo ifin jeeni keessa hin jiru. Uffata amma keessa hin jiru jedhan gurbaan laala. Keessa hin jirtu keessa hin jirtu. Keessa hin jirtu dhiifama taa'i. Hayyee fiti garsiisu fiti garsiisa. Niin garsiisa, fiti garsiisa. Jira fasanu. Awa. Gurbaan Ahmadi. Awoo Ati nu nu jirtaati. Yaa fi. Majitaati. Asuma asuma takhina nakatti. Haa caccabu maal jettaa jettaa haa caccabu. Haa caccabu maal? Eh? Haa caccabu Awoo maal? nama akkamitti. Tama. Yoo tani jirta. Yoo dhiiraa yoo dhiira taate irraa hiikame. Gurbaan kanaa Yoo dhiira taate irraa hiikame. Yoo dhiira taate irraa hiikame. Irraa hiikuu miti. Haa irraa hiikuu. Sarraa. Waamee kaasoo jabalmanni. Ulaan diitaalaa Waamee qollofee. kaasoo jabal. Ulaan diitaalaa qollofee. Awu yoo tani jirta akkana godhe jaa. Gurbaan akkana ta'e malee gad godhe. Harka harkatti qabdee maal achi taa'i achi taa'i. Gurbaan akka walii galtu. Yaa Hin dubbisiinis. Haa dubbisu dhis. Jarri kun wayii dhufee hin dubbisiin. Dubbisi. Magaalota keessa akka najjeeru jiran. Sababa magaalaa kana keessa jiraachuu akkamiin ta'a akkamiin taati? Bilbila biyyoota irraa bilbila biyyoota irraa Kunoo Amma qaamni kamsi jira? Bilbilli baadiyyaa hundinuu kanaa. Nyaataa dhugaatii malee akkana naan jiran. Bilbilli Nyaataa dhugaatii summii nyaata summii. Sa bilbila hunda irraa fuutanii Bilbilli kana kunoo. Hidhaan irraa ni qabu. Akkasumatti irra feeqa. Eegaan sirraa eegamuun hin jirtu. Akka namaa raftu miila siiree kan Akkanumatti irra feeqa laal. Akkamitti raftaa? Akkanumatti irra feeqa. Akkuma ati Isaa hidhameen arge. Ati ati kana taami. Isaa hidhameen arge. Inni maal balleessee? Atuu si hidhameen Nyaata arge. akkam balleesse maal balleesse? Atuu si hidhameen Inni arge. keessa hin jiru dhis. sayaa jedhan awoo. Inni keessa hin jiru dhis. Akki- Ballummaan kun dubbii musiibaa Balloo kana dhisi. dhiibaa Amma tabbi dhagahi mee boodii isiiti. Nagayaas gaafadhu. Baara. Yaa mee nagaan Baara qabannaa miidhaa nama biraa Kalaas. Namni kun nama bal'oo nama. Makiinaa keessaa ol naqi. Isaa isaan kana beektaa? Laa makiinaa keessaa ol fuuna kun. Yaaqii ah Daqiiqaa lama amma tabbi waan gaafatu gaafadhuuti kayi. Makiinaa kana keessaa ol fuuna. yaaqii woomaa dhaamsuma abbaa isaatiif onni dhaa waa gaafadha. Yaa ati maaliif nutti yaa jarri kaantu si barbaadu jiran jarri kaantu. Ani ni muuniin ittiin du'ayyeetiin ni muuniin du'ayyeetiin taa'u jiraati isa faana hojii jira jeeti ati si barbaadu jiran akka kaantu maal dhufta Jarri na barbaadu jira. jarri si barbaadu jiran kaantu himi jaaniitiin himuu didee Guyyaa dura si qaban san dawwaltee natti himtu duuba si barbaadu. telefoona kiyya irraa fuudha Eegaan as seene ammas si barbaadu jira. telefoona Dhugumaan na barbaadu jira. Eegaa eegaa qabamte isaa na barbaadu kana garte matu guyyaa dura amma maal himte eegaan eegaan qabameetuma guyyaa meeqaan as jira yoo xiqqaate amma torbaanii fi cinaan as jira maaliif ati akka kiyyaatti akka qabamtu hin fedhu. Sajachi kiyya barfaduu baatu na dawwaltee natti himtu hogguu guyyaa dura si qaban san. Balloon sirratti amma sirratti. Eegaan sirrii eegaan sirrii balloon akkanatti oowwa ballummaa ballummaa ofirraa shakkeetiin jiran. Sirra beekanii jiraniiti sirra beekanii jiraniiti ati. Anuma qofa kaanoo kaanoo. Hin amanin. Naa baaridduu nagee xaliila jira na afaan nagaatiin aara keetti lolchiisa malee gaafii nan deebisu sirri naa deebisaa jira baara. Baara mallee. Balloodha oowwee waan waan dhagee maal dhagee balloon. Sirra beekee jiraati. Balloon akkamiin irra beeksisee. Bakka takkatti akkamtu qabamu. Osoo situ murtee fe'ati isaaf himte. Bakka takkatti hin himne annumaan du'aan jee. Tiyya waan dubbanne. Hin dubbanne. Duuba balloon akkamiin irra beekuu Hin danda'a. dubbanne ati dhuftee. Balloon akkanna oowwaa siimeef dubbii ta'a. Asin dhuftee nana kanaaf ansi hin himne. Kaanoo kaanoo mati wayii migala baafte kaanoo. Akka kuni namni meeqaan akka hin qabamne kaa. Sanillee maqaa dhaanii jirani. Awwal awwal ammaan tana maqaa Maqaa dhaanii. maqaa dhaanii shakkanii jiran guddaan isa jedhanii. Oo jarri jarri nurra jabaate jarri ifiifuu bakka waalaaltu dhaqanii saya. Akkamiin nama kana guutuu akkanatti. Ammaati ammaati taayinan siimu nutti taayinan siimu nutti namanii nutti namanii ani gartee ittumaan du'aa jee ittumaan du'aa waan ta'eef. Maaltu anoo shakkisiise ana kan moggaa taa'ee dubbii takka quban qabne kan mana keessa taa'u haa filma kana dala hay Waliin akkamiin beekanii Ati waan sakkaa waliin waliin qo'amnaa maal du'aa Du'aasumaan nu galaafateen isaa ati galaafatama ati ifiif if galaafteeti nama kana guutuu galaafachuu deemte. Ati amma nu dhagaanii nutti ol maal seenan jedha maal jedhama amma nu dhagaanii nutti ol seenaniiti hanga isaan kanan siima yoo isaan ol deebi'an ati amma naaf eenyu kan maqaa isaan dhaabu. amma siif awwal La ilaha illallah yaaboo yaa gurbaa suma kana awoo awoo nu gaddaafte ati. amma akkaan ka'ee jiru rabbi akka akka yaalan hin taane yoo nan du'e anummaan qoftiin itti haa du'u malee hin amaniin isaati ati ati namanina anumaa ajjeesanii isin akkana du'u haaftanii jiraatan. Yoo na hidha noo noo jarri kun ammas jarri jarri nurra jabaatee jira jarri. Fittu namanii kaa'atu namanne anuu namanne amma nu dhagaaniiti anuu namanneeti. Ati imma jarri kun reefoo gurbaan baar afaan nagaa naatitu jira kaan akkana danfee waan biraa keessa jira. Ammaa gabbaanii jarri kun akkam nu akkam nu godhuu deeman. Nanee ixxee bara akkaan seene mana kana seennaan colaan akkanaan godhatu jira. Hool addiyyaafuu ulee isaan si cafaqanii achirratti argu jiraami. Tana sodaatiin jarri. Eega tanaan natu Ana amma shakkeetiin jira nama duuba duraanuu jarri nama na duuba Saatina jiru shakkuu tana akkamiin nafsi Nama deema siime malee. Dhagaye nama na duuba jiru barbaadu jiranii. Yaa akhi ati Gokka dhufaniis warri jarri maa shakkiidha maa ni udaan taa'u Poolisa himteen seeqaa. Mootummaa dhagaye. Awwaal irraa Mootummatti geessaa jiran. Eh? Mootummatti geessinaas geessinaa naan jechuu jiran galgalaa ganama. Duuba mootummaa san hin fidu kutaa. Nama si duubaatis nama si duubaatis qabnee waliin. Hin jiran ala kanaas kutanii jarri kutaa jarri maa waan fidu kutanii. Yoo ol deebi'aniis yoo ol deebi'anii yoo gartee karaa askara bitanii yoo hawaasa deebi'aniis. Awwa ati faradaan ta'e. Atummaa ni dabalii Faradaan ta'e maallaqa jecha luf lu awwa fitina. Maallaqa waliin nyaannee maallaqa. Maallaqa waliin nyaannee. Waliin nyaanne. Haafe san naaf itti maal dhufe asitti. Sin baana boo. Ati immaa dubbii tana uumteetuma if galaafattee numa anuma narratti as deebiftee amma jarri an nagayaaniin mana kana dhufe mana kana seennaan waan biraatiin argu jira. Keessaa gad diddigan isaatu hojii jira. Ati akkana kana diddiine uummanni yoo Osoo isaan sin ajjeefne si jeessa akkam Ati ati hidhaan jirtu birraa dhorki. Osoo isaan sin Yoo ajjeefne. harkaan si dhufanii ati hidhaan jirtu birraa dhorki. Ati hidhaan jirtu birraa nu dhagani. Hidhamuun kiyyan oolamuun balloon akkanatti oowwa. Amma nu dhaganiiti. Suutaa seeti. Lallabini suutaa seeti. Awoo antee tana antee. Nama kaan kan utubaa keessanis Antee tana urii ta'e gaddaafuma ta'e tana dadhabee ani maallaqaa jecha bakka hundi nu ta'e nu fixxe yaa kee. Anuu na nyaachiftee jirta dubbii irraa argateen jira. An amma manuma kana rabbi naa baasu. An jarri. Ifilimin atummaan atummaan ifilimin ifilimin an waliin akkatti tumamu jiru akkaan isin himne akka isin hin qabamne arraan Amma tan nagaan niin baan amma sun. arraan tan ni baasa afaan keessa Maaliif deema afaan maaliif keessa si deema baasa afaan keessa si baasa Maa mana keessa deddeemu jiran. afaan keessa si baasa ati ati hin dubbatin hin himin itti wareegamna nama kaan hin duubaan himin Gaddaafaan ta'e wanni hin qabdu mee akkam maal nu mala akkamiin nu mala. amma dhagee narraa hiikii harkaan isaanii nama lamaami yoo nutti ol deebilee harkaan amma gartee seesii dhuukaan akkas ni naa godhaati akkas Hidhaa nam lamaan bar namni gurguddaan san akka haadha. Firraa dhorki dhaabbatanii wareegama Eenyuu sirraa firraa hiikuu dhorki laala hiika namarraa hiika. Harki hundis caccabe yaa. Yaa. Ni baata. Baara lakkute. Alatti hin Hai. kunne. Baara alatti hin kunne. Maaliif? La ilaha illa. Yaa Najjaash. Laa. Yaa Jara Najjaash. galtee. Maaliif? Jara galtee. Yaa Najjaash. Maaliif? Yaa Najjaash ammallee narraa eeggatteeti. Maaliif? Laal amma ati waan asitti waan si galteef. Tolu laal. Waa'ee nan sin jiru. Waa'ee nan argu tan agartu. Waa'ee nan argu tan agartu laal. Waa'ee nan argu laal. Waa'ee nama an argu jiru maal agartu ati. Laal. Amma waa keessa galtee. Yaa bal'oo gurbaan kun mana isaatiin jira. Kabaju jira. Kanatti kanatti bira irratti dhoofu. Amma qayi. Dubbiin tuni. Gurbaan nama Dubbiin kabajaa tuni. mana isaatiin na Dubbiin kabajaa. tuni. Si bobbaatu jiraa'u. Galatoon. Si bobbaatu jiraa'u. Si bobbaatu jiraa'u. Awoo kana awoo kun mucaa kana. Amma qayi. Si bobbaatu jira. Galatoon. Lakkii. Galatoon. Hogguu kalee hogguu shanna bilbiltu. Hogguu kalee hogguu shanna bilbiltu. Eda hogguu sadi. Za'aa meeqan na bilbiltu. Danuu ati bilbilaan akkasin nama shuuleessitu san. Abbaasaa Abbaasaa si arge. Naam abbaasaa si arge. Abbaan isaa baga baasi Najjaar jee si arge. Najjaar keessan gartee mi kana? Najjaar dhugaan obboleessa keeti. Bahar ammoo siif diina. Maaliif gaafaan ani inni na arrabsu. Yaaboo waan diina diina hin jiini. Yaaboo. An obboleessattiin si beeka. Obboleessattiin si beeka. Dhageessiif hima. Obboleessattiin si beeka. Ambitilleen obboleessa waliin nu beekti. Akkasuma miti. Ambitilleen obboleessuma waliin nu beekti. Garuu Bahar guyya tokko. Kaatee waan inni taa'ee Qalbii sirratti hin deebifne. Sakaa duree awoo bal'oo anamma bal'uma kanaan narra dubbiin Lakkii. jira. Bal'oo Ati ati abbaa Baarbar miskiina. abbaan telefoonaan rabbii jiin haalaan ilmooti jecha. Baar miskiina bar. Uuma fedhan Isin miskiina gartanii. naa gaafata. Sanuma malee Najjaash gorsu turte. Dubbii baar keessaa. Duraanis gorsuun ture Gorsu Najjaash. ture. Dubbii baar keessaa Dubbii baar keessaa Gorsu maaliif irraa eeguu kaate immoo? Maaliif irraa eeguu kaate? Miskiina waan irraa eeguu baay'ee. Awoo mucaan kun narraa awoo fitinaan gurbaan mucaan kun deemuun. Isaaf rifattee irraa eeguu Fitinaan kaate? gurbaan kun hoomaan jiruun beeku. Isaaf rifattee irraa eeguu kaate? Fuula kee dura hoomaan jiruun beeku. Amma isaa rifattee irraa eeguu kaate? Ati jarri akka hojii jiru hin galtu. Isaa rifattee irraa eeguu kaate? Hiikuun kaane bara akkaan itti na hidhamee na laale naan jeeti. Hangaso. Laale malee bara waan biraa. Ati immoo waan kanarraa waa'ee isaa kanarraa gorsuu malee waan takka quban qabdu? Maalirraa quba qaba gorsuu malee? Gurmucaa kana durirraa is qabee gorsumatti hin jira ilaatti amma. Laa sagalee jajjabduun dhaga'uu ture azala. Maal jedhe? Bara makiinaa keessaa asuma wal guruu jirra. Maal jaa? Mata maal jettu dhageessi? Waa takka barni ajjaaj waan jiru hunda himee jira. Waan magaalaa kana keessa jiru nama isa ergeef kana hunda himee jira. Ati laal ati laal namni akkamatti si gowwoomse. Himee jira. Himee jira. Baar miskiina jedha. Waa hunda himee jira. Baar miskiina baar maal jedha. Hin jirtu. Namni. Hin jirtu. Hin jirtu. Hin jirtu. Amta difaa hin jirtu. Amma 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 maal jechuu jira? Himee jira. Awoo Najjaash. Maal jira? Maal jira? Maal jira? Duraanuu naa himee jira. Keessa jirta. Keessa jirta. Wayii isa qofaa? Wayii isa qofaa? Si. Wayii isa qofaa? Warreen Waan naan jee. warreen Waan naan jee. Awwaloo kan. Awwalis ni dubbatte yooti. Mucaan diimaa mucaan diimaa dheeraa no. Ani ani uleen gartee uleedhaan na himsiisanii. Awwal kan. Awwal Ibrahim. Hai. Waan hin argata nama harkuuf nama nama dubbii ta'e keessa hin jirre wanni Qaboo goone. Ani atummaan hin amanin. Ani atummaan. Maali nama naan Doolaara seera. 300 hin galne. Hin amanin. Doolaara 300. Hin amanin atummaan. Doolaara 300 mana siin binne. Hin amana. Maallaqa sammaa naa Guyyaa duwwaa sun dhufu barjaa namaa maallaqa naa ergi jee doolaara 300 sitti hin binne. Boona sobde. Ani itti wareegamaan jeelaan ani itti wareegamaan. Haasawaa isaan kan guutuu. Isaa dhagaye. Boo isaa dhagaye. Doolaara 300 amma diidii hin qabne doolaara. Dhiisi inni himee wuyi. Dhiisi inni himee wuyi. Kana keessa waa jira malee inni himee bara. Dhiisi dhiisi. Doolaara 300 maaliif seeran? Doolaara 300 maaliif seeran? Awrajjaa kan nu kasaasifteen. Amma namni laal. Amma Ati immoo abbaasaa seerge dhugaan. Abbaasaa seerge. Abbummaan isaa. Waraaniif hin barbaadin. Najjaash afaan keetiin ol bahi hawaasa duratti himi jennaan didee kaameraa duuba natti himi. Maqaa Ahmad Abdiin dhooyne. Ifiif Ahmad Abdii manguddummaa abbaan na erge jee gaajee mana kiyya na dhufe. Geesse? Ifiif na dhufte. Afaan keetiin hanga abalu abalu jettee himtu. Telefoona keessa dha'uu osoo An nama maqaan dha'uun jee. Ahmad Abdii telefoona ifiif na dhawaa dhufe. An guyyaa inni kalee guunni telefoona na dha'uun shakke. Duraan mucaan kun naafi isa walitti buusuu deema jeetiin cal jedhe. Ifi afaan keetiin himi jechuun itti hin jiru. Hawaasa duratti Boo balaa- ati ati abalu hin jiru ani ati himi jechuun itti hin jirtu. Balaa hunda dabarsiiftee ximmaa hillima kana nama dura naqaanesitee as nanaiteemi boonaan dura si jeessu taa'u. Hawaasa waliin. Isaanii miti anaa laa anaan si kuchiisa. Maallaqa kan Tokkon baatan. Hanga warra juusan guutuu Amma isaan bira jirrettee kan Hanga warra juusan. Isaan bira Mucaa qal'aa jirrettee- isaa hanga qabsanii. Maallaqa maallaqa sabka isaan dubbatan. Ahmad Abdii mucaan qal'aan Mucaa dheeraan qal'aa dheeraan qabi. Mucaan qal'aan dheeraan qabi. Awwal qabi. Mucaa qal'aa dheeraan qabi. Yaa'oo. Mucaan qal'aan dheeraan Seera. qabi. Wayi nama isaa baasisa? Ani ittuma wareegama. Ittiin Wayi nama isaa wareegamaan ta'e. baasisa? Qal'aan dheeraan qabi. Akkana niin du'aan ta'e akkana gayyaa'uudhaaf keessa. Qal'aan dheeraan qabi. Samaa jechuun jira. Aboon torbaan tokko guutuu torbaan tokko guutuu torbaaniif cinaan tumamu jira mana kana keessatti. Torbaan jedhamtu duuba fi keessaa kan neexa waan kan hunda sii ka'uumee. Bilbila kiyya hundi irraa fuudhamee na bira jiru na bira jiru uleen na jala jira mana keessatti duwwaan akkamii sii ta'a. Hai. Sirri. Deemtee nan barbaanne miilaan. Ittiin wareegamaa ittiin du'aa hoodhaa hoo teetana bogaa. Maallaqa sammaa miti bire. Maallaqa sammaa miti. Akirra dubbanna waan Lakki maallaqa sammaa miti. osoo jedhu kun si jeetu si jeesu ta'e. Kaayisa bara kaayisa sammaa miti maallaqa. Bar waasi waliin gabbaatanii tokkuma tokkoon dhufuu taanamu. Kami mucaan dheeraa namu. Mucaan dheeraan Mucaan dheeraan diimaa. himee sanis Himee. Kami inni. awoo isumaa beeka isa gaafadha. Eenyu? Gabaabaa sumee dheeraa sumee kan inni. Isa gaafadha. Maamad maama kan. San guddaa bar itti san guddaadha bar san guddaadha itti aanaa. Bakka himte Kan kana. mucaan dheeraan faallaa Hunda godhee wal qabeeti qaama takkatti awwaalamtan. Awwali. Dheeraa noo dheeraa noo dheeraa noo faallaa godhee ammas dubbii. dheeraa noo. Kami kabiraa himi kaa. Muka biraati. Ahmad Abdii himi kaa. Ka dheeraan kami diimaa. Ani bakkaan duurre Gurbaa kana ani bakkaan duurre jeetiin biraa hime irra. Bambalaa. Bakka himte bakka himte. Arra bakkaan duurre. Ati ati ulee fixattee taa'i. Ulee bakka hunda isaanii Maraan dhufa. ulee fixattee ati. Kaaniin dhufa araara. Anama gurbaa kana laaluuf hin dhufe. Qabnee Balaa tana maal Taa'i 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 ilaala. Qabnee laala laala kaana inni inni nama hunda. Ahmad Abdii ni ilaalta Nuti taa'i. bara duraan garee bara. Nuti bara. Arreefu si Duraan reefu si jedhu kun nama lama. Nuti duraan Jedhu kun nama lama. Nama Narraa lama. gadi gadi narraa eegi jeetiin si hime. Kurnan sa yeroo tan kurnan sa yeroo tan sirraa gadi baala. Narraa hime saa mana narraa hiite. Eessa duraa baafachuu dandeessa gura sirraa ka jarree ulaa tana keessa. Adammala. Nam lama mita. Dura kophaati jaattu. Sagalee. Aboo as keessa shakkasu jirraa waan ati haasoftu. Us us sagalee. Kun kuusi bira lalaa bira lalaa hojii Kun lalaa. amma dubbatu. Amma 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 dubbatu. Akkana Amma jira. dubbatu. Galgala galama. Amma dubbatu kun asirratti. Narraa hiike narraa tilaalii hojii duule. Amma dubbatu. Hojii duule. Us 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 us. Balaa tana hunda siif deemaa. Himi namaa fi Us malee. haala Himi haala. Hojii duule jeetiin. Namni afaan hima. Wayii isaa Itti ajjeesin namaa fi himi. Himi ati maal maal. Himi maal isin. Sanillee bu'aan isaa. Himi. Awwal taakka. Guddaa isaa. Isaa ulee naftu himi. Isaa beeka guddaa. Ulee naftu isaati. Awwal taakka amal lama. Himi himi. Guddaa isaa beekaa nuleen taphatu akkamatti ittuma Awwa hojii. naman lakkaa'in gurbaa kan nama. Najaa najaa. Ati dhiiraa bitti walee gabiitu hiika. Kophaa ta'e maal nama. Reefu sun irraa hiite amma turutti. Guyyaa mana Suudaanii dheeytee jiru hojii dhageen. Ana irraa bakka ati jirtutti duufele bakka ati bira jirtutti. Amma boosuu. Hojii walee qabda jee. Guyyaa mana Suudaanii dheeytee jiru hojii dhageen. Isaa fi. Waa ganaan ukkana godhe. Ahmad Abdii fi awwali. Eh. Akkasi.